Rabbiin hanga duniyaa tana gubbaa umrii isin kaaye, fayyaa isinii kenne, Rabbi isin haa qananiisu. Haguma xiqqatti namni sirratti ilaalee, abalu maal taate? Si dhukkuba moo akkami? Mana yaalaa deemii uf laali. Akkuma jira qaamni keetii ja'a namni beeka. Wabi'annahu laa hawla walaa quwwata lahu, jabeenya tokkollee hin qabu gabrichi kuni, dandeeytii takkallee hin qabu jechuu gabricha kana beeysisuufi Rabbiin gizee garii dhukkubaan tuqaa jee. Dhukkubni booddee mirqaanaati. Nashaaxa ati qabdu maaltu dhaaba? Mirqaanaa fi hamilee ati fiiydu maaltu gabaabsa? Dhukkubaa gabaabsa. Amma sii galee? Fakadhaalika al-mawtu nihaayatul hayaat. Duuti jiruu namaa goolabdi. Duuti jiruu xumurti. Dhukkubni mirqaana ati qabdu xumura. Yaa ilma namaa! Dhugaan tee yoo qaqqabanii ilaalan du'a. Sadarkaa umrii teetii takkarraa sadarkaa takkatti dabruun du'a fakkaata. Dargaggeessummaan daa'imummaa ajjeefti. Qancara taatee gama amata 40 wayta siiyte dardarummaa duruu ajjeefti. Way silaa dargaggummaan gizee takka naa deebite. Waanuma jaarsummaan tun nu gooten itti himaa jedhan namtichi. Fayyaan koofiyaa mataa nama fayyaa qabuu gubbaa jirtu, koofiyaa san immoo nama dhukkubsate qofaatu argaaya. Ati amma koofiyaa fayyaa kaayattee deemtaa beeka? Uffata fayyaa kaayattee deemta. Akka uffata fayyaa kaayattee deemtu kana eenyu beeka? Nama dhukkubsateetu beeka. Ofirratti hin beeynu beeka. Eega isin deemtee beeynaa beeka. Eega dhukkubsannee galata beeyna. Eega miskiinomne galata waa qabaatuu beeyna. Eega shaaramne galata guddinni qabu beeyna. Eega dulloomne dardarummaa waan isiin taate beeyna. Dubbiin lamaan kun walitti hin deemu beeka. Hogga nama dhukkubsatee namtichi tokko ciisu, nama seenee bahu kan taa'ee ijaan laalu, wanni keessa isatti dhagayamu immoo biyyee itti awwaalaman san qofa arga, namni kanallee hin argu, qabrii qofa arga. Lubbuun tantee hoggaa ati dhukkubsattu isiin teessoo hulaa cufatanii taa'an taa'uu jirti, ma'al mowtaa, warra du'e wajjiyya. Waan Rabbi namaa kenneen Rabbiin gabbaranii galatoonfatan malee Rabbitti hin mataan jabaatan. Rabbiitu fayyaa sii kenne, Rabbiitu bareedumina sii kenne, Rabbiitu qaama kana si bareeche. Yoo qabamte immoo wanni akka qaama namatti fokkatu hin jiru. Hoggaa akka fedhu dhabe wanni akka namaa hin jiru beeku. Amma sii galee? Naksatu lihawiyyati dhaalika alhaluu'i almanuu', ciniinna mirqaana fi nashaaxa namtichi sun qabu, namtichi bololaan sun, ka duniyaatti bololu sun, al-manuu'u, ka waan qaburraa qarshii takka hin kennine, ka dhoorgatu sun, waan inni ittiin ciniinamee qamamu, qabamu. Faqaddara Allaah, Rabbii keenyaan murteesse, alaa haadha al-jasad, qaama kanarratti, An tanxafi'a nadaaratuhu mu'aqqataa, bareeduminni amma inni qabu kun yeroo gabaabaf akka irraa deemu taasise Rabbiin. Hanga fayyaa san Rabbi itti deebisutti jechuudha. Akkasii bee? Haguma xiqqatti namni sirratti ilaalee, abalu maal taate? Si dhukkuba moo akkami? Mana yaalaa deemii uf laali. Akkuma jira qaamni keetii ja'a namni beeka. Qaamni kuni yeroo gabaabaaf akka inni fokkatu barbaade Rabbi. Ni qooqe, abbaa qaama kanaatu qooqe. Ni'imaa Rabbii irraanfate. Ufillee quba hin qabu. Mee xiqqo haa yaadatu. Wanni kun kiyya ta'uu haa beeku. Ma sii galee? Hattaa yaqtani'a al-insaanu, akka ilmi namaa kun hubatuuf, bidu'fihi, laafina isaa akka beeku. Wabi'annahu laa hawla walaa quwwata lahu, jabeenya tokkollee hin qabu gabrichi kuni, dandeeytii takkallee hin qabu jechuu gabricha kana beeysisuufi Rabbiin gizee garii dhukkubaan tuqaa jee. Qaddara Allahu al-marada ala al-insaan, wanni Rabbiin ilma namara dhukkuba fideef, hattaa yatadhakkara shay'an, haa yaadatuufi waan tokko, ashbahu maa yakuunu bihaadha al-marad, waan dhukkuba kana wajji wal fakkaatu, waan san akka gabrichi qacellotti hubatuuf. Suni maali? Du'a jedhaniin. Namni hogga akka deemu kana du'an shakkuu beeka. Amma hogga akka yaanu du'an shakkinu bara. Guyyatti amma hogga bobbaanee gallu, as fiinu achi fiinu, daqiiqa daqiiqatti du'a shakkaan deemtaati? Laa, shakkaan deemtu. Hogga qabamte hoo? Hoggaa qabamte ijji tee daqiiqaa takka, dhiiroo, dhukkubni kuni kanin an duniyarraa ittiin galu way tahaa jechuun hoggu takka qalbiirraa sin deemu. Akka ati waan kana yaadattuuf waan dhukkuba fakkaatu, waan dhukkuba booda dhufu, du'a akka ati yaadattuuf. Fakamaa anna almarada nihaayatul hayawiyya, dhukkubni Booddee mirqaanaati. Nashaaxa ati qabdu maaltu dhaaba? Mirqaanaa fi hamilee ati fiiduun maaltu gabaabsa? Dhukkubaa gabaabsa. Amma sii galee? Fakadhaalika almawtu nihaayatul hayaat. Duuti jiruu namaa goolabdi. Duuti jiruu xumurti. Dhukkubni mirqaana ati qabdu xumura. Fiiginsatti ispiilin fiigdu dachii tanarra san gabaabsa. Wal fakkaata. Akkuma dhukkubni mirqaana namaati fi fiiginsa namaa dhaabu, duuti jiruu namaa dhaabdi. Ayyuhal insaan, yaa ilma namaa, inna haqiiqata inna haqiiqataka al-mawtu. Dhugaan tee yoo qaqqabanii ilaalan du'aa, du'umaa ati du'aadha. Amma sii galaa? Wa inna kulla shay'in fiika, wanni si keessa jiru kun hundi yashbahu al-mawta, du'aa wajji wal fakkaatti. Nawmuka, hirriibni kee mawtun, du'a fakkaata. Du'a xiqqoo janiini beek hirriiban. Allahu alladhi yatawaffa al-anfusa hiina mawtiha wallatii lam tamut fi manaamiha. Hirriibni obboleessa du'aati jedhanii beeka ummanni keenya akka jedhan dhageesseeti. Hirriibni obboleessa du'aati jedhan. Hafuura garaagarummaan isaa namtichi kun hafuura baafataa hafuurri isaa hin cinne. Ammoo beekumsaa fi wanni hundi irraa deemee akkuma nama du'eeti. Wanni inni beeku hin jiru yeroo rafu san akkuma nama du'eeti. Ammoo hafuura qabaa akka nama jiruuti. Hirriibni obboleessa du'aati jedhanii. Hirriibni ati raftu du'a fakkaata. Intiqaaluka min marhalatin umriyya, sadarkaa umrii teetii takkarraa sadarkaa takkatti dabruun du'a fakkaata. Fashabaabu mawtun, mawtu xufuula. Dargaggeessummaan daa'imummaa ajjeefti. Ati gadaa daa'imummaa kana hoggaa keessaa gama dargaggeessaatu dhufte, gadaan daa'imummaa sun maal taate? Duute jechuu bar sun. Laal, wanni ati akkaataan ati itti deemtu hundi du'aa wajji wal fakkaata. Wal kuhuulatu, qancara taatee gama amata 40 wayta siit, mawtu shabaab, dardarummaa duruu ajjeefte. Dardarummaa ajjeefte bira dabarte. Ganaa deebi'uu hin dandeessu achitti. Alaa layta shabaaba yacuudu yawman wa uhaddisahu bimaa facala almashiibu. Way silaa dargaggummaan gizee takka naa deebite. Waanuma jaarsummaan tun nu gooten itti himaa jee jedhan namtichi akka Arabaatii beek. Odoon guyyuma tokko dargaggeessummaa deebi'e, wama manguddummaan tun nu goote silaa dardarummaa sanitti himaa jee beek. Maal nu goote itti himta? Maal sii goote? Amma sii galtee umrii takkarraa takkatti hogga dabarre, innaka ashbahu bilmawti min alhayaat, akka nama jirurraa du'ee fakkaata. Wa ma'a dhalik, akkanuma wajjin, fa inna alwahma, akki nuti itti yaannu, yaj'aluna, nu godha, na'taqidu annanaa mukhalladuun, akka waan jiruu duniyaa tanarra zalaalam taanuuf fakkaata akki nuti itti yaannu. Wahmii jedhaniin, waan hin taane yaaduu jechuudha. Akka jiruu duniyaa irra zalaam taanuu nuuf. Walihaadhaa yasrukhu almaradu biajsaadina annahaa ilaa zawaal, dhukkubni qaama keenyatti lallaba ati booda numa deemta duniyaa tanarraahi ja'a. Wabaynamaa yastalqii dhaalika aljasad almunhaku alaa siriiri almarad alaa sariiri almarad, qaamni dadhabaan dhukkubni laaffise sun isaa siree gubbaa ciisu, yanzuru ila daakhiliina ilayhi wal khaarijiin, nama isa gaafatuu seenu fi ka isa gaafatee bahu ijaan eegu, ijaan jala deemu. Wahum yahmiluuna alaa ru'uusihim tiijaana siha, jarri immoo koofiyaa fayyaadhaa kaayatanii dhufan, ka gaafatee bahu kun har'aaf fayya qaba. Yeroo tuuta tana laaltu akka nama guyyaa tokko fayyaa argatee duniyarra hin deeminii isin fakkaata. As-sihatu taajun alaa ru'uusil asihaa, fayyaan koofiyaa mataa nama fayyaa qabuu gubbaa jirtu, koofiyaa san immoo nama dhukkubsate qofaatu argaaya. Ati amma koofiyaa fayyaa kaayattee deemtaa beeka. Uffata fayyaa kaayattee deemta. Akka uffata fayyaa kaayattee deemtu kana eenyu beeka? Nama dhukkubsateetu beeka. Ofirratti hin beeynu beeka. Eega isin deemtee beeynaa beeka. Eega dhukkubsannee galata beekna. Eega miskiinomne galata waa qabaatuu beeyna. Eega shaaramne galata guddinni qabu beeyna. Eega dulloomne dardarummaa waan isiin taate beeyna. Dubbiin lamaan kun walitti hin deemu beeka. Wal faallessee jira jechuudha. Fayyaa tana uffattee deemaa jirta hin dagatiin. بينما يحدث ذلك تستيقظ في داخله ذكريات التراب. Hogga nama dhukkubsatee namtichi tokko ciisu nama seenee bahu kan taa'ee jaallaalu wanni keessa isatti dhagayamu immoo biyyee itti awwaalaman san qofa arga. Namni gizee gariidu nama kanallee hin argu, duuba qabrii qofa arga. فتعم كيانه نكهة المقبرة shurufkaa qabrii arga, itti yaadullee itti yaaduu baatullee jechuudha. Akka nama jiruu duniyaa tanarraa garaa muratee wanni inni argu waan birooti. روحك وأنت مريض, lubbuun tantee hoggaa ati dhukkubsattu, تكون في اجتماعات مغلقة, isiin teessoo hulaa cufatanii taa'an taa'uu jirti, مع الموتى, warra du'e wajjiyya. Turuu qalbiin asii uf fuutee warra du'e keessa uf geessitee maal janiin ዝግ ችሎት waan jenni beekta akkas jechuudha beek. جلسة مغلقة jechuun ዝግ ችሎት janiin chiloota hulaa cufata, walgayii hulaa cufatanii ta'an, walgayii san taa'uu jirti lubbuun tantee warra dhumee wajjin jechuudha. Yoo feete ija walitti guduunfattee manaama nama du'e faa gartee lafaa fiida. Ati aalamni ati jirtu aalama birooti. Fayyaa tana walin laale, fayyaa amma naa feeti har'aa isin teenyu tana Rabbiin hanga duniyaa tana gubbaa umrii isin kaaye fayyaa isinii kenne Rabbi isin haa qananiisu. Fayyaa isinii kenne Rabbi isin haa qananiisu. Wanni akka fayyaa hin jiru beeku. Namni duniyaa irraa deemuun isaa hafiisa hin qabu. Du'a ooluu hin danda'u. Ammoo hanga jiru Rabbi fayyaadhaan isin haa jiraachisu. Isin aaminuu jabuu baatan ani malaayikaan naa godhaa nama isiniif godheemi, ani immoo malaayikaan naa godhe, alhamdulillah. Aaminiin feetu ta malaayikaatun ammas. Tiyyatun aaminiin barbaaddu. لأنه malaayikaa godheemi, خلاص dhumate. Isinii galee. وبدايات الانهيار الداخلي, keessan diigamaa dhufuun hoggaa dhukkubni akka malee si qabe keessi kun abdii kutataa deema. Namtichi tokko jaarsi dullachii gaafa nabii san صلى الله عليه وسلم laydame. Nabiin dhufanii gaafatan صلى الله عليه وسلم. Xabiyaa isaanii hoggaa nama gaafatan akkana namaan jedhan: لا بأس طهور, abshir, homaa yaadin, xahuura si qulqulleessituni dili sirraa dhiiti, akkana namaan jedhan nabiin صلى الله عليه وسلم. Nama dhibamu bira hoggaa dhufan waan gaarii dubbatanii jedhan. Hoggaa nama dhibamu bira dhuftan waan gaarii dubbadhaa afaaniin. Abshir, Rabbi si fayyisa, akkana namaan ja'aa jedhan. Cimina dhukkubaatii fi dhukkuba kanaan duutaa biratti hin haasawan, nama du'e biratti kolkolo waan akkanaa farrisuu nama bira hin dhaqan. Namtichi ofiifuu waswaasa jiru. Nama tokkotu Umar bin Abdulaziz dhufee gaafatee jira. Maaltu si dhukkuba? Waan akkanaa dhukkuba baraameera. Yaa dhukkubni kun abalus kanumaan du'e jeje. لا حول ولا قوة. Abaluu abaluutis qabamee as oofanii chi oofanii dadhabanii kanumaan du'e jeje. Kana namtichummaan dhukkubsa kun namaana. Hoggaa nama dhukkubu gaafattu nama du'e lakkaawin. Amma galee aduu har'aa tana booda nalleen gaafatin deebitee ati jeen jedhu. Hin ta'u beeku. Idaa hara nama dhukkubu bira hoggoo dhufan namni waan gaarii dubbata afaan. Waan namticha kanatti abdii horuu dubbata. Waan namticha kana hamilee godhu dubbata. Malee nama du'e lakkaawin, har'a booda anillee yoo na biraa deemte har'a booda deebitee nan gaafatin jeen. انهيار الداخلي jira, keessaan qalbiin nama cabdi, keessaan nama diigama hogga namni qabame akka maleetti. تنتضح بها عيناك, ija tanteetu beeksisa, وشفتاك, hidhiiteetu beeksisa, وارتجاف في أطرافك, qaamni gartee si hollatu. ها هي الحياة, jiruun tana, التي في داخلك, fayyaan si keessa jirtu yeroo ati qabamte san, تلوح بكفيها, harka sii sossoofti. Muwaddi'atan ulaa'ika zaa'iriin warra isii ilaaluu dhufe san nagayatti akka nama ju'u akkas fakkaata namni. Maal jedhan? Saabticha jaarsi kun gaa dhufanii gaafatanii akkuma aadaa isaanii laa ba'asa xahuuruun janiin. Abshir, dhukkubni kun si qulqulleessa adeeroo, abshir janiin. Allah yaa Muhammad. Xahuur xahuur jettee jeen. Xahuur xahuur jettee jeen. Xahuur xahuurii miti jeetun. Tuni laydaa jaarsa dullacha qabdee qabrii ziyaarsiftu jedhe. Manguddoon afaan hammaattu gaarii mi beeku. Manguddoo afaan hammaattu rabbi isin godhin beeku. Xahuur xahuur jettee mamma keenya jee. Tuni laydaa jaarsarratti utaaltee qabdee jaarsa caccabsitee qabrii ziyaarsiftuu jee. Gaarii gaarii akkas taatee jedhanii biraa bayan. Kute namtichi. Ziyaaree beeki qabrii. Afaan hin hammaatanii beeki namni. Aadaan uummata keenya namni afaan hin hammaatu. Waan hamtuun dubbatu. Asluma waan hamtuun dubbatu badhaate aadaan ni beektaa uummata. Hin dubbatu namni afaan kanaan waan hamtuun dubbatu. Waan dhume dhumeen jiru bara. Waan dhume ni maddee jedhanii. Amma eegala afaan akkanaa takkaa gartee waati. Inni agarree beekate. Yoo waa dhangala'an rizqiidha jedhan. Bar silaa bunaa jigee beek buna dhabdee barate. Rizqii abshiir jedhanii. Amma eegala dubbee jabalaa leete. Afaan hamaan dubbatu namni. Gad deeman jiru bar. Gad deemna rabbi gannuun oofin siin jaa bar. Haqiiqatti afaan gaduma deemtaa beekte. Gadiin deeman jaan afaaniin. Amma eegala waan hamtuu ofirraa eeganii beek. Afaan hamaan bareedaa mi beek. Akkasi jaarsi sun qabrii ziyaareen jee. Walammaa ya'khuzil maradu madaahu. Hoggaa dhukkubni deemee daangaa gahe. Dhukkubsatti atis namni illee garaa murate haakimallee as fiide achi fiide ol fiide gad fiide garaa muratiin hoggaa dhukkubni bakka ofii gahe. Watanghasilu anta min addunyaa ati duniyaarraa harka dhiqatte. Khalaas jettee duniyaarraa garaa muratte. Ya'zanu shaafi rabbiin fayyisaa ta'e hayyama subhaanahu guddate rabbiini liddaa'i dhukkuba sitti jiru san bil insiraafi an jasadika akka inni qaama keetirraa gallakkisee bahu rabbiin ajajatti kenne. Akkasii beeki rabbiin kiniin torbaanis sii katabe baatii dhuftu kootu 15 kootu jedhaniitiin kan si fayyisuu beeku. Dhukkubuma si jiru saniin bakka saniin dabrii dhaaphuu deebii jedhan. ويأمر الصحة فيا أججا أن تعاود سيرتها بك أوفيت دريتك فيان ديبي. أجيت خلنا بك ربي شافيته. ركوبان كراغ لك سيبي. فيان أنمو بكتيت الديبي. فإذا باللون الوردي هو سان قامني بفتي غرتي ديمتو لك وردي دا يتساعد على وجنتيك ديني فول خيتي ديبو ايغلا عرفوا لساني فاتكو وياوي فكاتو اكا خليتي ميت يا نمني تاوندني ارغا بيك بريدو مني فول خيتي ديبو وتعود ابتسامة سيك انسان وفنمتكي نو سي دبس عربني ها سواو انونا بيخي ندبس يا خونس بي ما زي قال سيك انسان وفيف أبزلتها أزبلتها أيام الرحداء أيام نهور كادات دفقاس فكفته الرجل بريد من أدبيا ربي فيساته فياساسي في دجاج ربي الرجل مرتين يشفيك بلا سبب سبباتك كمل اللي سفيس دبيتي من سببا قول وانت كمل اللي سفيس لأنه الشافي إساته فيسات الشافي ويتوفين جو خدوانا ما تقول يجولا مبر خنما لكم ستفيس يجول يشفيك بسبب سببا وهل سفيس ويشفيك بأضعف سبب وأنت وتكلم سفيس ويشفيك بأغرب سبب وأن أتي أجائب دل سفيس ويشفيك بما يرى وأن أتي هقل ألت سببا ستين فكان اللي سفيس ويشفيك بلا سبب وأن تقوم اللي سفيس والله على كل شيء قدير. نمو يدري ذا فيما قبل نمو فيه اي والله ربي سنها غرغار اي مسكينه والله horii leenca argee hin fincaanin jedhan bishaanumaatu garaan jirree jedhan. Mati galee horii leenca argee hin fincaanin Bishaanuma garaan jirre jettu. Namni asmaa Rabbi ashaafii jiru kan argu kan inni nu ammaa qulus qulusii garaa keessaa qabu. Amma ni beektaa ammaa qulus qulusii wahumaa jiraa beek. Namni waa akka akka qabu nyaata sanuma godhaa jee abbaan faraan nyaata kam goonaa jedhin abbaa faraan hin dhiyootan. Namuu akkuma jijjiiraa kiyyuma san godhaa jeen. Masii galee akkamii hirribni si qaba ashaafii gaaddisa maqaa Rabbii keenyaa ashaafii kajuu jala jirti yaa Rabbi xiqqoo xiqqoo qulus qulusii qaama keessa jirtu guyyaa har'aa kana guyyaa fayyaa Rabbi nu haa taasisu. Qulus qulusii xixiqqollee. Guyyaa har'aa ziyaaraa masgiida ziyaaruu malee haakima ziyaaruu jalaa Rabbi nu haa baasu. Ziyaaraan teenya masgiida haa taatu. Bakki nuti yeroo teenya itti dabarsinu masgiida haa ta'u. Bishaan wudu'aa Rabbi dawaa nu haa godhu. Bishaan wudu'aa. Rabbiin Nabi Ayyuubiif haadaa mughtasalun baaridu wa sharaab jedhanii bara waa wanni biroo hin jirtu dhiqadhu jedhanii bara hangasuma bara iyyuu. Bishaan wudu'aa dawaa kan kee haa ta'uun siin jee. Bishaan wudu'aa. Rabbiin isa san yashfiika bilaas yashfii bil a'shaabi mukaan si fayyisa muka muka ittiin khabiirri wal'aanu. Wayashfii bil adwiyati mufrada dawaa kophaa mukuma tokko baal tokko baal tokkee jedhanii muka hadhaawaa jedhanii muka hadhaawaan umrii akaakuu abaaboon tiyya muka hadhaawaan jiraate takkaa kiniin nuti waan nyaannu kiniini yoo fayyines isiniini hin nyaadhu kiniinuu nyaatu baritti kennitu kal kala hojjaboo kiniin hin nyaadhu an jedhe kiniin hin nyaatu beek muka hadhaawaa manguddoo takka takka ta namaa fuutu jira mee abbaa baluu bira dhaqa laalaaf jedhanii abbaan baluu tokkicha sanuu rigee fida baala akka namni jalaan agarre amma sii galee ujuraa fidaa jedhanii sumunii itti kennanii sumunii ni beekta sumunii fi niira afur waan libaanataa jedhaniin hin beektan biyyaa beek waan libaanataa itti geessanii abbaa faaxumatti muka san rigee fida maaliif namni tonkolanyaan boru dhaqee akka muka san hin fuunee fi beek amma sii galee laal sumuniin sunis abbaa abbaa kanarraa citti muka rigee sii fida laal rigee kana obaasaa jedhan mukni immoo muka ati beektu beek boru deebitee fuutaa fi namni sharriin sumunii san dheefa mukni ujuraa malee dawaan ta'uu deema ujuraa fidaa jedhan sumunii bar sheeka sumunii sheeka sumuniin qaalii bar sheeka masii galee sanumaan fayyaa beek Kun hara waaqatee iddoo bira taa'ee haraga itti muree yaa Aziz yaa Kariim jaaburuu namtichi bobba'e duuba. Bar Rabbiin keenya ajaa'iba bar nuti nuun gallee bar isin amma ganda isin fidaniit akka adurree ijarraa bananitti isin dhamaasanii namni yoo ija guduunfates mana haakima arga. La hawla wala yoo rafe mana haakima arga yoo karaa deemullee mana haakima arga. Ni isin wareersanii barbaabaa kiyya. Abshir dhukkubni guyyaa Rabbi sitti fide malee hin dhufu. Dhukkubni Rabbiin si miidha je'e malee dhukkubni illee si miidhu ammas. Rabbi shaafiitu jira ashaafii hin dagatin Rabbi Allah hin dagatin. Biyya haakimaan muuxattee jirta biyya haakimaan guddannee jirraa jettan ee dhugaa keessan ee dhuga biyya haakimaan guddatte. Laakiin dhukkuba hedduu dadhabanii firraa khalaas galii taa'ii kajaniinis ni jira.